Lamado. Sadarkaa Yuunivarsiitii Qabxii Olaanaa kan galmeessise akkasumas obbo Ashannaa fi Maammadee fi Aadde Saaliyaa Huseen irraa Qeellam Wallaggaa Gidaamii keessatti dhalate. Akkam jirtu jaallatamoo daawwattoota keenya biyya keessaa biyya alaa taatanii nu daawwachaa kan jirtan kun qophii keenya utubaa biyyaati torbanitti yeroo tokko kan isin bira ga'udha. Sagantaa keenya guyyaa har'aatiin keessummaa kabajaa nama jabaa keessummaa koo taasifadheetan jira. Namni kun karaa miidiyaa hawaasaa akkasumas immoo bilbilaan namooti baay'een akka isiniif dhiyeessu gaafachaa turtani. Yeroo isaa eeggatee gaannis dhimma isaa fixachaadhuma gara keenyatti dhufee jira. Guyyaa irraa kana Raajii Ashannaa fiitu asnaa wajjin jira. A+60 wajjin ta'aa jirra. Ulfaadhuutiin jechuun barbaada waamicha keenya kabajjee gara kanatti as dhufuu keetii fi baay'ee si galateeffadha. Galatoome Raajii. Isinis kabajanii waan taniif galatooma. Ayyee ulfaadhu. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana akka turtan gamana waan isin affeera daawwattoota keenya sagantaa kana qopheessee isin biraan ga'uudhaan kan isin waliin turuan Daani'el Tasfaayitii gama ogummaa teeknikaatiin ammoo Oliyaad Badhaasaa fi Seenaa Lammiitu na wajjin ta'a. Isinis dargaggoonni barattoonni namooti gurguddaanis ijoollee keessan barsiifachaa kan jirtan sagantaa kanarraati muuxannoo mudannoo isaa qooddachaa akka nu faana turtan gamanumaan isin affeera. Nu faana ta'a. Baga nagaadhaan dhufte. Baga nagaan eegdan. Ayyee mee Raajii dhumarraa kaanu Raajii hojjetee jedha mata dureen oduu miidiyaalee biyya kanaa gaafati eebbifamte. Raajii machuun akkamitti maqaa kana argatte erga guddattee of moggaafte moo? Ay like armee kootu na moggaase yeroo ni nadeessu sana baay'ee rakkattee turte waan sana immoo haasa'uu hin danda'amu miidiyaa irratti kanaaf kan armeen kun na moggaaste. Eddasi maqaa sana qabaachuu keetti akkamiin maal si dhaga'ama? An baay'een gammada Raajii tokkotti. Manaas eebbaadha innis maqaa gaariidha. Lachan saayyuu nan jaalladha. Ayyee egaa guddaadha akkuma maqaa keetii ta'aadha kanatti jirtu. Waaqayyoof galatu. Hojii dinqisiisaa hojjechaadha kanatti jirtu. Mee egaa A60 galmeessitee namooti baay'een Raajiin barumsa fiiziksii fi maatisii wal duukaa baratee A+60 fidee warri jedhan jiru. Isa kana akkamitti ibsita? Duraan dursee milkaa'ina kana waaqayyoon alaachuu isaatiif guddiseen galateeffadhaanii waan hundumaa kan naa godhe sababii ta'eef jabina mataa kootti jedhee kan inni madhu hin jiru. Taanee garuu misconceptionii jiru furuudhaaf kan hin baradhe digirii 2 miti maatii fiiziksii miti kan hin baradhe double majoridha. Digiriin koo tokkuma. Digirii koo irraa yoo dubbistu BSc degree dual major in applied physics and applied mathematics jedha. Digiriin tokkuma waraqatuma tokkotu naan laatame kan hin fudhadhe koorsii 12 dabalataan maatii irraa. Koorsiin fudhadhe sun warra major requirement barataan tokko maatii barateera jedhamuudhaaf koorsii inni fudhachuu qabu. Jechuun koorsii inni baruu qabuudhaan malee koorsii warra akka supportingii ingiliffa fa'aa riisirchii fa'aa waan akkasii warra dipaartimentii maatiidhaan eebbifamanii qixxee hin baranneen. Koorsii 12 duwwaadha kan inni dabalata fudhadhe. Kanaaf A60 sun meejarii maal waan ati baratteef jechuudha. Meejarii 2 sababiin baradheef 60 ta'ee normally kan fiiziksii naannoo 48ti. Kan maatisii jechuudha. Inni sun. Ayyee mee egaa mooraa yuunivarsiitii keessatti barsiisota gosa adda addaatu jira. Raajiin namoota wajjin soosheebil akka taate namooti baay'een akkasii dinqisiifatan barsiisoti barattootis akka ta'an nan odeeffadha. Yeroo baay'ee garuu chaalenjiin barattoota qaxalee ta'an mudatu gosa barnoota hundumaa isaa wal qixxeessuu danda'anii barsiisaan tokkotu dandeettii isaan qabanii qabxii isaanii jalaa yeroo inni gatu yookaas immoo yeroo inni miidhuudhaaf isa ta'u waan tokkoon gaafanne jalaati gatu hin jiraata. Chaalenjiin sun si mudanne akkamitti wal fakkaataadhaan xumurte A+dha. Waaqayyoof galatu yuunivarsiitii baradhe yuunivarsiitii baay'ee gaariidha. Yoo barsiisaa wayis miidhe piroosentiin kompleenii gootu baay'ee gaariidha. Dipaartimentii heediin diiniin iskuulii hanga sadarkaa pirezidaantiitti yoo deemte hundumtu si dhaga'u. Lammaffaa immoo ani amma maatii waaqayyoof galatu barsiisaan waan hamaa yaadinatti dhufe hin jiru. Garuu ofii kootii tariinatti dhufuu danda'a jedhee numan qophaa'an ture. Yeroon qayyabadhu tekstiin qayyabadhan kitaaba koorsii sanaaf kenname jechuudha. Koorsiin percent 80 saafne 60 saafne chapter 5 keessa 3 lama fixne annimman qabaadhu guutummaa masaanan waan dubbisan. Akkas jechuun hammi hubannoon koorsii sana irratti qabu koorsaatu laayinaa kennameen hin madaala malee barsiisa sana barsiisuu miti kan hin madaalu. Akkas jechuun objektiiviin koorsii tokko gaafa kennam objektiivii sana miitii godheeraa jedheen of gaafadha. Akka sanattidha kan hin dubbisu. Kilaasiitis barsiisaa sirriitti nan hordofaa nootii nan qabadhaan. Kanaafuu fakkeenyaaf moodel aljeebraa gaafa baradu moodel aljeebraa keessatti barataan tokko maal barachuu kan qabu nan bara. Kanaafuu qophaa'ee irra taanaa waan sodaadhuuf hin qabu. Objektiiviidha ala barsiisaa yoo baase yeroo sana himachuun hin danda'a jechuudhaan. Gaafa ni gaaffii deddeebisus
assumption gidduutti dabalu kamii yeroo hunda waraqata nan ga'u gaafan barreessu barsiisaan akkana jalaan jallisneef yoo waan nama yaade amma maatti nama akkasii naquu nameen beeku garuu yeroo qophee kooti jechuudha. Every single assumption itti dabaleen barreessaan hundasaa. Booda yoo department committee faan ilaaluuf jedhan gaafa ilaalan shakkii tokko malee akka isaan naa kennanitti jechuudha. Akka kana fa'aatiin qophaa ture deebi'ee immoo ani barsiisaa hojii relationii gaarii man qabaadha yeroo hundaa. Yeroo hundaa kan isaan jaallatan barsiisonnis anis kan bartoonni biraan hordofuu qabu jedhee yaadu tokko barsiisota wajjin communicating nan godhaan. Akkasumas nagaa wal gaafachuu duwwaa tun ta'in barsiisaan tokko PhD isaa irratti material physics irratti hojjeteera yoo ta'e dhaqeen waa'ee material physics akkamii master irratti maaltu baratamaa PhD irratti maaltu baratamaa amma yeroo kana maaltu hojjetamaa jira asii jedhu jiranii walumaa gala amma akkasitiin barsiisota lama sadii qaba akka yeroo tokkootti laaqanaa affeeranii kan wajjin haasa'u iskiilii kana developii gochuun qabxiidhaaf miti kun. Overall ma keessumaa ijoolleen akadeemiyaa keessa turuu barbaadan yuunivarsiitii keessatti barsiisota ta'anii piroofeesara ta'anii fufuu barbaadan maayindiseetiin isaanii akka kan barumsaa irra deemu godhaaf kun gaariidha. Egaa magara duddubaattan si deebisa mana barumsaa waldaa misooma Oromiyaa Odaa jechuudha bultii addaatti kanatti baratte mee bultii addaa sana gaa gidaamiidhaa kaatee dhuftee addana galtee yeroo dhuftee as galti sana ijoolleen afaan Ingilizii kana haasaan baay'ee siyaasa waan mudannoo sadaatti egaa tokkoffaadhaan dhufte miti godaa hundumtuu kan Odaa galan hundumtuu tokkoffaadha manni barumsaa baay'ee dinqiidha barattoota nama 120 taanee galle nama 120 nuyi galle suni nama 1700 keessaa dorgomneeti natti fakkaata namni 1700 sun qabxii ministirii isaaniitiin tarraanii tokkoon 1700tti warra jiran ergasii haaraa qormaata nu qaranii Oromiyaa keessaa tokkoon 120tti warra ta'antu galeen baay'ee nama sodaachisa ture tokkoffaa baatee dhaqee lammaffaa ba'uun jibbitaa hundaa oliyyuu kan achi keessaa barattoonnis jibbanii hundumtuu kan ulfaatu tenshiniidhaan tokkoffaa malee baateen beektu achitti dhaqee lammaffaa ba'uun du'umas ta'a. Ani akka carraa ta'e obbolaan koo boarding schoolitti baratanii yuunivarsiitii galanii turan natti himuun. Gowwummaa maanii fudhaa gorsa obboleessa kooti kilaasii keessatti warri kaa'anii gaaffii barsiisuufaa deddeebisa warri Ingiliffaa haasa'an faanii akkas mitii naan ishee mana manee fudhee soodee tokkoffaa ba'uudhaaf hojjette gaa. Zoori namni tokko ka'ee harka kaasee Ingiliffaan haasa'amni inni kun bakka warran keessa wajjin dorgomu keessa hin jiru hin jedha. Ammas nama biraa kaasa inni kun keessa hin jiru hin jedha. Akka carraa ta'e immoo wantichi dhuguma ture. Warra spoken English irratti warra kaasii Ingiliffaa rifiidhaan hirmaatan keessaa nama tokko duwwaa ture kan sadarkaa keessatti hafe. Hundumti isaaniis godhii jiru jechuudha. Dhumarratti qabxiidhaan caaleeraan. Egaa amma yeroo achi keessatti barattu baay'ee isaa jechuudha achi keessaa sa'aatii dheeraa turtu gadi ba'uun hin jiru gaafa qe'ee turte immoo gadi baatee taphachuun jira waan adda addaa jira achi keessa akka itti baruun. Antiriin innis faamilii keenya baay'ee barumsaaf vaaliyuu guddaa kennu maatiin keenya nama 10 namni 8 warra na duraa barataniiru hangafa tokko keessaa nama tokko irraa kan hundumtuu maastarsii qabu. Barumsa maatii keenya keessatti akka ciminaatti yookiin qaxalee ta'uu hin ta'in noormaali laayif istaayilii kanaaf akka aadaa ta'e sirriitti gaafa barannu maqaa obbolootuma kollaa keessumaa obboleettiin koo seenii guddoon dungee kan jedhamtu baay'ee goobasii turte kutaa 11tti carraa biyya alaa argatteetti kan isheen deemte ammas piroofeesaraa ta'e yuunivarsiitii Ariifii jirti Kaanaadaadha. Kanaafuu faamilii keenya keessatti barumsatti akka nuyi cimnuuf baay'ee nu jajjabeessu. Innaa dirqamas ture manaafaa baay'ee gadi hin baanu. Kan inni deemu mooraan keenya xiqqoo guddaadha. Maatiin keenya bunaan kan isaan of danda'an lafti bunni itti hafamu jiran yeroo kaan bunni sa'aatii bonaa duwwaadha sababii ta'eef buna gidaamee jechuudha. Sa'aatii bonaa duwwaa hafama bunni galu kanarraa kan hafe firiidha. Yoon taphachuu barbaadu yeroo tokko osoo mana dhufee achitti taphannaa kanarraa kan hafe waldaadhaa fi mana barumsaa duwwaadha kan hin dhaqu ergaan immoo dhaqa yeroo irraa dhufu kanaaf fedhee achi keessaa bahuu dhiisuu natti hin ulfaanne. Karaa biraatiin immoo baay'ee iskiilii nama ammaatti qabu. Waaqa gaditti milkaa'inaan yuunivarsiitii Adaamaa keessatti qabu sodaatti barachuun kun na fayyadeera dheeyyaadhaan. Maaloodha ijoolleen fakkeenyaaf sa'aatii dheeraa dubbisna garuu akkas hin fixnu maal jedhuun ijoolleen irratti baratan immoo rileetiivili yeroo muraasa keessatti hin dubbisuun sun maalirraa ka'a jedhee yaada kun akka yaada kootiitti Odaatti yeroo barannu gannuun baasan. Sanbata duwwaa sa'aatii 6 waldaa kiristaanaa akka dhannuuf yookiin immoo warra musliimaa immoo dhaqanii akka sagadaniif hayyamamaaf. Inni yeroo hundaa saayinsii irraa kan hafe. Moodiin nuyi keessa jiru kan barumsaati.
warqata fuunee ilaallu garuu wanti nuyi haasofnu waan namni nuyi arginu barsiisotaaf barattoota duwwaadha mudii barumsaa keessa jiran akka jechuun sa'aatiidhaan ni qayyabanu mudii barumsaa keessa galaa qayyabanan kanatti toluun godhaa wanta dhuun jiruun amma fakkeenyaaf kan amma furii walakkaa shanii duwwaatti hin dubbisaan sa'aatina keessatti garuu sirriitti hin fayyada maaliif amala nudaarraa fudhadhe sanatti fayyadamee yuunivarsiitis iddoo barumsarraa haala na fageessan hin deemu yeroo hundaa mudii barumsaa keessan ta'a PDF koo bilbilarratti baadhee deeman maatii fiiziksiin immoo probleemii hojjechuudha baay'inaan sababni inni ilaalaan maal akkan dubbisuu fedhu sababni bor jeneraal piikcharii iddoo kam akkan sirriirratti xiyyeeffachuu qabu iddoo kamirraa qareeffadhee kan darbuu qabu piikcharii isaa qaban gaafan qayyabachuudhaaf nan ta'a isaa tokkotti ta'an qayyabannaa suma sirriirraan ka'a malee isaa garamin dubbisaa pilaanii gochuu akkas akkasiin saayitii gubuurran tiriin ta'u kanana waldaa misooma oromiyaa tokko kan argadhe mana barumsaa sanarraa jechuudha. Ayyee egaa yuunivarsiitii dhattee gaafa seentee namooti baay'ee nama ijoollee qabxii gurguddaa fidanii yeroo baay'ee gaaffii namooti gaafatan yookaas wanti namni expect godhu madiisinii galuudha. Ati garuu sana dhiiftee gara fiiziksiitti gorte. Maaltu si mudachaa ture? Waan kana wal qabatee gaaffii namooti si gaafatan yookaas immoo dhiibbaan sirran turre waan barbaaddu filattee barachuu irratti. Baay'ee dhiibbaan tureera. Ani yoo fi mukootiin sababii dhukkuba sukkaaraa dhukkubuuf mediisinii baradhee intarneetii ta'ee endokrinoloojii qayyabadheenii dhibee sukkaaraa irratti hojjedhee yaadan ture. Garuu durumaa kee maatsiin jaalladha. Sababni deemee kutaa 11 simisteera lammaffaa gaafa ga'u keemistirii irratti waa'ee kwaantem fiiziksii gaafa baran maqaan immoo kwaantem fiiziksiin baradhaa fiiziksiin galaa jedhee murteesseen. Kutaa gadii gaafa turte barsiisaa akka turte fayyada maatis. Ijoolleen hin qaqqayyabachiisa gaaffii gaafa na gaafatan fa'a. Ergasiis erga yuunivarsiitii galees karaa focus fellowshipii ijoollee haaraa gaggalan koorsii jalqabaa nan kennan ture. Garas jalqabaatti si deebi'u mediisinii gala ammoo kutaa 11 walakkaatti dooktarii mantaadhee yaadan ture kutaa 11 simisteera lammaffaa gaafa ga'u garuu fiiziksiin gala dhee murteesse ammayyuu garuu sirriitti guutummaatti miti kan inni fiiziksiin hin baradhu yoon carraa argadhee biyya alaa dhaqe qofaa Itoophiyaa keessatti garuu prospektiin fiiziksii gaarii sababiin taaneef mediisinii man baradhan jedhee ergasii nu jennee qabxiin intiraansiin dhufee konfidensiin fiiziksii irratti qabu dabalaa dhufee ergasii anis seenaa namoota fiiziksii irratti kanaan dura hojjetanii dookumentarii fa'aa ilaaluun jalqabee fedhiin kun sirriitti guddate sababa ilaalee fiiziksii galuun qaba jedhee murteesse ergasii garuu namni na argundumtu raaji maaliif kan nama jibbisiisu immoo namoonni baay'een na hubachuu fedhanii maaliif jedhanii na gaafatan jiran inni immoo abdii kutuu fi maaliif galtee kana booddee koo bakka fuulduran qabdu na kanaan jiran jira barsaamti haayiskuulii kootiyyuu sababii na jaallatuuf dhiisi raajii fiiziksiin galanii atliist injinaringii fa'aa baradhu kompiitara injinaringii fa'aa yoo barattee irra caalaa milkaa'uu dandeessa fa'aa jechaa turanii. Ati garuu didde? Ani garuu tuma cechee waaqaaf galatu milkaa'eeras. Egaa raajii sa'aatii meeqatti rafaa? Sa'aatii afurii walakkaa shanii walakkaa akkasitti rafaa. Yoom dubbistaa? 11 ka'a. Yoom dubbistaa? Taayim manaajimentiin kee maal fakkaata siin jechuu barbaadeeti? Akkasitti 11tti yeroo hundaan ka'a. Gara caalu baay'ibilii man dubbisaa. Torbantii guyyaa 3 yookiin 2 gadi ba'ee ispoortii nan hojjedhaa nan fiiga fa'aadha. Kanarraa kan immoo yeroo qormaatti ga'u immoo waan guyyaa sana qoramuu fedhu irra deebi'een ilaala. Miimoorii rifreeshii gochuudhaaf jechuudha. Namoonni baay'een kanadha kan raajiin dubbisu baay'ee jedhanii yaadan. Garuu akkuma nama kaanii man dubbisan jedhee akkuma barataa ni barumsa isaa jaallatu tokko sa'aatii dheeraa dubbisu warra yeroo yuunivarsiitii fa'aa galan sa'aatii 10 ga'anii wajjin sa'aatiin dubbisu wal qixxeema yoo ta'e sirriitti ilaalte maaliif aan ganna dubbisan koorsiin waggaa dhufu barachuu fedhu yookiin simisteera taanu barachuu fedhu durseen barsiisaa koo sana dhaqee gaafadhaan koorsaa outlaayinii isaa jechuudha. Yoon koorsaa danda'ee dubbisuun jalqabullee ta'ee piriireekwisaayitii koorsaatii warra ta'an san amma ammaatti hin baranne yoon ta'e nan dubbisan warruma nama ammaatti baradhe keessaa immoo sirriitti solidifaayidii ta'uu qabu taanaanis irra deebi'een ilaalan. Akkas jechuun booddee gaafan koorsaa jalqabu ijoollee warra haaraa reefuu jalqabanii wajjin gaafa wal bira qabu waan dubbiseeran. Lammaffaa immoo guyyaas yeroon buna dhugu ijoollee wajjin haasaa sirrii haasaan jiru taanaan waan dhimma baasu haasaan jiru taanaan buna fa'aa gaafa dhugu qophaa afaan ta'a taanaan bilbila koorraa PDF hin dubbisaa. Inni muudii barumsaa keessa nagashaan yeroo hundaa maal kan dubbisuu fedhu beeka sa'aatiin naqee dubbisu sa'aatiin kun gabaabbataan ijoollee warri kaan garuu akka yaada kootiitti sa'aatii baay'ee kan isaan dubbisaniif dormii matti gaafan argu jechuudha. Dura waa'ee barumsichaa yaadan kan isaanii waa'ee qayyabannaa sana yaadan dhaqanii sa'aatii ta'aniidhaan. Yeroo qormaataa fa'aadhaan dhaqanii wanticha hubachuu utuu hin jalqabin iyyuu waa'ee waan sanaatiif akkamittiin akka dubbisuu qabanii maal akka dubbisuu qaban sana keessa galuuf iyyuu sa'aatii dheeraatti fudhata. Kan taayim manaajimentii qayyabannaatiif kun na gargaaree jedheen yaada. Egaa sa'aatii ganama kaataa sa'aatii 4 walakkaatti raftaa
akkasumatti fayyadamtee sa'aatii 4 walakkaatti raftee eejaatama galmeessuun warra kaaniif egaa sarpiraayisii ta'uu danda'an kan dubbisaa yeroo inni itti buluu jiraachuu danda'a jechuudha barataan qabxiidhaaf dubbisu ati garuu gaamma beekumsaaf akka dubbistudha. Addadummaa maalii qaba qabxiif dubbisuuf beekumsaaf dubbisuuf? Intriidha kan inni sirriitti durumaayyuu nu gorsu mana barumsaa odaatti barsiisota gaariin sa'ii yuunivarsiitiiniif qabxiidhaaf miti bara yoo barsan qabxiin salphataa jedhanii nu gorsu. Hundaa ol garuu kan inni sirriitti adda baafadhe ani applied physics dha kan hin baradhe main major departmentiin ko kan hin galee departmentiin ko physics dha applied physics dha kan garuu theoretical physics isaan dreamy kootiif na fayyadu physics pure ture gara theoretical physics itti na geessu kana sirriitti hubadhe ergan departmentii physics galee jechuudha applied physics galee waggaa lammaffaa semesteera tokkottidha sa'aat sana koronaa dhufe semesteeruma tokko barannee galleeni iddoon cal jedhee lafa taa'u nan dubbisa jedheen departmentii heedii keenya doktoraannoodhaaf iimeelii barreesse kaarikulamii keenya na ergiin jedheeni doktoraannoon kaarikulamii koo na erganii isa booddee nan ilaaleen Universitiin immoo baay'ee jaalladhu Universitii Theoretical Physicstoonni baay'een keessaa babaan Universitii Cambridge dha ammas kaarikulamii isaanii baay'ee gaariidha maatiriyaalii baay'ee onlaayinii kaa'u barataa achi tokkotu koorsii achitti barate hundumaa kompiitaraan taayipii godhee weebsaayitii irra kaa'eera isaan ilaaluu jalqabee deebi'ee mo'asii MIT'n open courseware jiran koorsii barsiisan %80 ol maatiriyaalii isaa weebsaayitii irra kaa'u ilaalee wal bira qabee Theoretical Physicst galuun ta'uun qabataana waggaa lammaffaatti kan barsiisu isaanii sadaffaatti kan barsiisu arfaffaatti kan barsiisu jedhee ilaale gaafan ilaallu kan keenya wajjin physics courses warra major requirement ta'e warra wal fakkaatu maleessa baay'ee adda adda sa'aat sana gaa qabxii fiduutu hin ta'in kan barbaachisu maalidha isa theoretical physics kootti nageessutu murteessaadha gaarummaan isaa immoo theoryidhaan laabii waan akkasii nan barbaachisu as taa'ee warra sanaan dorgomuu nan danda'a kanaafuu maalin godhee achi as deebi'ee theoretical physicsdhaaf akka ta'utti ofii kootiin dubbisuun jalqabee yeroo koronaadhaaf galisan gara ji'a sagalisan koorsii 6-7 waan ta'an fixeen ture dubbise ergasii yeroo hundaa gaafan dubbisu physicsii hubadhee theoretical physicsii taanuuf kamtu na fayyadaa jedheen gaafa chess deebi'u gaa ijoollee wajjin gaa wal bira qabu kan baay'ee na fayyade sanadhaan aan fakkeenyaaf koorsii wal irratti quantum mechanics waan barataa quantum mechanics tu fudhattaan yeroo baay'ee Itoophiyaa keessatti toopikiin gara dhumaafaa hin dhumu warri murteessaan immoo koorsii taanuuf murteessaa afaan immoo isaanidhaan deebi'ee akkas duwwaatu hin ta'in immoo koorsii ta'u gaafa fudhattu fakkeenyaaf kan inni qobaatti koorsii ta'u guutummaa kan weebsaayitii MIT irraa dubbisee fixe waves and oscillationidha wantichi koorsii tokko ta'ee barreeffama yuunivarsiitii tokko tokkotti immoo hin jiru garuu akka waan itti beektuutti itti fayyadamuun ammas akkasii kanaan beekumsa mataan barbaade sababiin ta'eef quantum mechanics tu akkamittiin inni hubadhaa jedhee yaada kanaafuu maalin godhaa ittuma dabaleen sa'aatiin qaburraa maaneejii godheen itti dabalaan qabxiidhaaf gaafa dubbistu garuu quantum mechanics waan isaan irratti qabxii fiddeennan isa tuusan yaaddu beekumsaaf gaafa dubbistu garuu gaariidha gaafa wanticha beektu immoo sababiitiin hojjenneef hin jiru jedhee naman. Ayyee ulfaadhugaa jaallatamoo daawwattoota keenya kan wajjin turtii taasisaa jirru barataa Raajii Ashannaafiiti. Raajii Ashannaafiin gaa Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatti bara kana gaa baay'een keessan maas miidiyaa irrattis fuula miidiyaa hawaasaa irrattis akkuma argitan barataa pilaasii 60 galmeessuudhaan mootii eebbifamtoota bara kanaati jechuun hin danda'ama. Badhaasa waancaa Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatirraa kan bara 2014 barataa Raajii Ashannaafi. Egaa waan jajjabaadha waan ati kaasaa jirtu Raajii mee amma MIT University dha kanatti seentee MIT University seenuun carraansaa baay'ee dhiphaa akka ta'edha namoota adda addaa kan isaan kaasan jechuudha University akka addunyaa kanaatti teekinooloojiidhaan baay'ee beekamaa ta'edha University sun jechuudha gama fiiziksii maatisii fa'iitiin akkamitti argachuu dandeessisan? Ani kan inni apply godhe jalqaba virtual summer school online summer school injira kana kan qopheesse Ethiopian Physics Society in North America hawaasa physics Ethiopia America kaabaa jiraatanii jechuudha isaan summer school kana qopheessanii toopikoota advanced ta'an garuu before undergrad hubachuu danda'anii kan isaan ibsanii achirratti akka carraa ta'e nama kanaan dura barbaadan ture nama biyya kana keessaa ta'e theoretical physics irratti hojjete nama tokko duwwaa yeroo jalqabaatiif argee baay'een gammadee Dr. Kaasahuun jedhama sababni isa arguun qaba jedhee taasisumaa fi jechuudha maal kan gochuu qabuuf sababni akka carraa ta'e isaan silumaayyuu waggaatti nama 10 dorgomsiisanii waan akkasii irratti gargaaruu barbaadu inni dorgomsiisanii qabxiin koo yeroo sisi akkuma kan waggaa 3 duwwaan baradhe 4 sababiin qabu tureef cumulative nan darbee na fudhatanii Dr. Kaasahuun sun personally mentor na gochuu jalqabe Ethiopian Physics Society immoo qarshii nuu kaffalu application fee kan university tokko TOEFL examii, GRE examii, akkasumas immoo online akka nuyi qormaata sanaaf qophoofnuuf gara $1,000 natti fakkaata Ethiopian Physics Society in North America kan isaan nutti baasanii jechuudha. Dr. Kaasahuun sanaa fi jalqabaa isseeyin barreessee ergaaf
kan inni yuunivarsiitii utuu hin ergin dura inni akkana naa ilaaluuf jechuudha. Inni theoretical physics yuunivarsiitii gaarii Stanford yuunivarsiitii barate. Sababii nan ergee fi baay'ee gammadee qabxii koo argeera. Waan ofii kootiin independently of barsiisaa ture koorsii baay'ee dubbiseera theoretical physics dha kan inni kilaasiitti hin baranne. Dabalataan immoo maatsii keessaa koorsii 12 fudhadhe filadheenidha. Normally barattoonni fiiziksii hanga sadarkaa maastarsii fi PhD waggaa jalqabaafaatti kan isaan hin barannedha maatsii keessatti kan hin baradhe. Warra maatsiitii fi undergraduate matti barataman warra fiiziksiitiif immoo xiqqoo advanced kan jedhamu sababiin double major godhee fi inni na fayyadeera. Sana booda Dr. Kaasoon yuunivarsiitii filachuu irratti na gargaare yuunivarsiitii tooppiin filadhee ergee fi sababni baay'ee gammadee sirriimatti si fudhatu jedhee mayyaada. Kan isaan sin fudhatan jedhee yaaduuf tokko yoo jiraate yuunivarsiitii Afrikaatiif reputation hin qabnu. Kanadha sababii Afrikaa keessatti baranneef Afrikaa keessaa immoo barumsa qulqullinni barumsaa gaarii miti. Kanaafuu amma foorii sa'aasiisan akka foorii achitti yaalan. Garuu walumaa galatti yuunivarsiitii gurguddaa MIT, Stanford, University of Toronto, British Columbia, John Hopkins fa'aatti kan inni apply godhe garuu yuunivarsiitii 8ttidha jalqaba kan inni apply godhe. Baay'ee ulfaata ture egaa. Reputationiin biyya keenyaa baay'ee gadi bu'aadha. Fakkeenyaaf applied physics fi applied maths double major godhe. Garuu raajiin maal baratee gaafa naan jedhan akkasin baradhee deenitti meen isaanii. Garuu tu websaayitii Adaamaa Saayinsii Teknooloojii Yuunivarsiitii irra dhufanii waan baradhe programming hin baradhe kan ilaalan description masaalee sirriitti hin argan. Barsoonni asii recommendation naa barreessanii research profiling isaanii baay'ee miti. Isa duwwaatu hin ta'in immoo kan hin baradhe applied physicsdha. Kan hin dhaqaaruma theoretical physicsdha. Koorsiin fudhachuu qabu baay'ee ture. Annaan carraan argachuu silumaa MIT galuun carraan isaa baay'ee dhiphaadha. Yuunivarsiitii gurguddaa irraa wadhaniiti. Kan koommoo isumaa gadi baay'ee dhiphaa ture. Garuu waaqayyoof galatu na fudhatanii. Sababii isaan na fudhatan jedhee yaaduuf an tokko MIT yuunivarsiitii kaaniin ala jechuudha. Stanford fa'aatiin ala tokko entrii na gaafatan personal statement. Warri kaan statement of purpose duwwaa gaafatu. Statement of purpose jechuun amma ammaatti professionally physicsii wajjin waa wal qabatu grading kee maalodha, researching kee maalodha, topicking kee maal hojjette maalodha, gara fuulduraatti immoo kaayyoon kee maalodha isa jedhudha. Personal statementiin garuu amma ammaatti maal hojjettee duwwaatu hin ta'in haala kamii keessa teessee hojjettee isa jedhudha. Amma gaachirratti maal jettee fi Itoophiyaa keessa akka theoretical physicsdhaa fi barumsi ta'uu hin jirre, barsoonni jiranillee warri physicsii baay'inaan akka hin jirre. Warra jiranillee applied physics duwwaa akka ta'anii ofii kootiin qayyabachaa kan ture maatsiitti dabalee koorsiin ofii kootiin dudubbisee toopikoota kan ofii kootiin qayyabadhe gaafa erguuf inni isaaniin impressii godheera jedhee yaadu ofii kootiin sababii baradhine jechuudha. Standardii yuunivarsiitii ijoolleen baay'een applyinii godhanii ga'eera. Kana sanin kan hin ga'e garuu tattaaffii mataa kootiin ta'uunsaa baay'ee toleera. Malee kilaasiidhaan miti. Kilaasiidhaan kan hin baradhe applied physics amma waggaa gara sadaffaa simsteera jalqabaatti warra jiran duwwaadha kan theoretical physicsdhaaf ta'an isaa booda kan hin baradhe applied physicsdha. Koorsii baay'ee tafe kan yeroo silaa iddoo biraatti baratamu ofii kootiin dubbisee inni gaafan taa'ee yaadu mucaan kun iddoo kanatti ergaa ofiisaatiin amma kana tattaafate carraa kana yoo laanneef immoo jedhanii yaadan yeroo yaada. Lammaffaan immoo koorsii descriptionii faanii websaayitii irraa dhibu malee isaan immoo intinii qabu paartii applicationii sana keessa subjectootaan fudhadhe liistii akkan godhuuf na gaafatanii standard textiin ni fayyadamne na gaafatanii topikoota covered goone na gaafatan. So kilaasitti baranne tun ta'in koorsaa turanii irraan barreessiif. Akkan immoo jalqaba sitamee turan silumaayyuu sababiin fiiziksii jaaladhee baruudhaaf qayyabadhuu fi yoo barsiisaan walakkaatti dhiises fixuu dhiises fixes anumaan fixan tureen. Kanaafuu konfidensiidhaan koorsaa turanii irra jiru irraan guuteen koorsaa turanii ni yaadama yuunivarsiitii immoo standardii isaa kan eeggatedha. Benchmarkii godhanii kan isaan ka'an MIT, KIST fi Post-Techdha. Yuunivarsiitii baay'ee gaggaarii ta'an akkaataan structuring koorsii sanaa gaariidha. Sababni toopikootaan liistiin godheef. Innis standard qabxii koo sanatti weetii kenneeraaf baraniiru amma jechuudha. Amma Stanford faan John Hopkins faan acceptance rating isaanii kan MIT'n caala garuu nan fudhanne kan isaan nan fudhanneef waan kana sababii considering gooneef jedhee yaada. Ayye. Mee gidduutti jechuudha ittan deebi'a. Gaaffii baay'ee salphaa fakkaatu garuu namoonni baay'een ittiin qabaman waan tokko sii qasuu barbaade. Atamma yuunivarsiitii keessa waggaa 4 jiraatte high schoolii keessas dabarteetta mucaa qaxaleedha. Barataa cimaadha. Yeroo baay'ee ijoolleen jajjaboo ta'an barumsatti qaxalee ta'anii addunyaa jaalalaatiin booji'amanii yeroo isaaniitti qabxii isaanii irraa kufanii jiraata. Raajiin kaampaasii keessatti maaltu isa mudate? Waan tokko yoo mudanne kara kana. Kara kana waan tokko yoo mudanne mammaatti. Ofii keetii dhiftee chaalenjiin waan sitti dhufe hin jiru waan namooti irraa barachuu danda'an tariiti jechuudha. Maqaa namaan kaastu. Ani ijoollee durbaa na sodaadha isaanis sirriitti na sodaatu wal taasifnee hin beekne mammaatti. Kanarraa kan baate wanti yaadaan jiru jechuudha. Hin jiru. Isa kanarra darbee fayyaa masaarra. Tole
Yuunivarsiitii ammaa argattee kana keessa jechuudha keessumaatii tiyooretiikaal fiiziksii dhawaanati barachuudhaaf adeemaa jirtu. Achi keessa warri gurraachota Afrikaa kuni baay'ee kan taanedha. Barataan ijoollee faranjii fa'itu barata. Ati immoo gamma gidaamiidhaa kaatee dhuftee addunyaa teekinooloojii ijoolleen faranjootaa wajjin taphachaa yookaas immoo shaakalaa guddatanii seenaadha kanatti jirtu jechuudha. Mee waan sanaa nutti himi? Sirriidha. Fiiziksii warri gurraacha Afrikaan Ameerikaansiin baay'een baratanii riisirchii tokko dhiyoo dubbisaan ture ilaalamee fiiziksii dur namni baay'een baratu ture amma garuu fandii mootummaa sadii baay'ateef dachaa sadiin dabaleeraa jedha. Kan warra Laatiin Ameerikaas dabaleeraa jedha. Kan warra bilaakii garuu hin daballee parsantii tokkoyyuu guutu fiiziksii kan baratan. Nama 100 keessaa bilaakii tokkoon argattu fiiziksii kan baratan. Isayyuu engineering physics fa applied physics fa baratu malee theoretical physics kana baratanii ammas center for theoretical physics MIT gaafan naqu nama naannoo 45 ol qabu waggaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa arfaffaa shanaffaa ta'ee warra postdoc research hojjechaa jira amma ati footoo isaanii hundumaa ilaalee nama bilaakii isaan qaban yaana duwwaadhaan itti fakkaata nama sodaa yuunivarsiitichatti center for theoretical physics kan MIT keessatti jechuudha. Nama sodaachisas gaariidhas. Gurraacha tokkicha taatee jecha isaanii wajjin barattachuudhaaf. Ta'uusaa. Meegaa carraa amma Xaaliyaanii Itaalii deemtaa Itaaliitti achitti erga barattee booddee wanti itti aanu maali? Amma MITtti PhD accepted ta'een ture. Garuu sababiin experience applied physics baranne malee theoretical physics baranne lammaffaa immoo biyya kana keessaa baheen beeku lafa naqee beeku ammaatti gidaamiidhaa fi adaamaadha gidduutti yeroo boqonnaa duwwaanii maatii bira gara buraayyuu deema malee travel experience hin qabu. Kanaaf jedhee warra MIT erga isaan admishinaa kennanii akka isaanii ofeerii isaanii sana waggaa tokkoon diffeerinaa godhaniif hin gaafadhe sababa kootume isaanis tolenaa jedhanii ICTP Italy kan jirutti waggaa tokkoof programmii high energy cosmology and astroparticle physics jedhamudha kan inni hordofu. Achitti termii sadii qaba. Termii jalqabaa lamaanitti high energy physics jechuun paartii quantum field theory sana keessatti koorsii murteessaa ta'an 8 fudhadha. Isa booddee termii sadaffaatti immoo teesisii barreessuu shaakallaan. Akkasa kan PhD teesii originaalii ta'uu hin qabu garuu muuxannoo gaariidha. Ergan achitti biyya laattis baree muuxannoo fiiziksiidhaanis piroograamii isaanis garmalee gaariidha. Achitti kan nu barsiisan barsiisota sun ta'in professional researchersiidha. Yuunivarsiitii miti kan hin deemu. Center for Theoretical Physicsdha. International Center for Theoretical Physicsdha. Na carraa baay'ee gaariidha. Waaqayyo carraa gaarii naa kenne. Achitti waggaa tokkoon tura. Oogustii 16 bara 2023 achumaan MIT deema. PhD ko waggaa 5 achitti hordofaa jechuudha. Mastersii jaampii gootirra utaalti moo? Lakki namoonni baay'een isa si na gaafatu. Fiiziksiin keessumaa theoretical physicsii faani yoo yuunivarsiitii keessa yookiin immoo seenteroota riisirchii keessa turte malee isaa yuunivarsiitiidhaa ala hojiin ittiin hin argamu. Yeroo baay'ee immoo kaarikulamii biyya lafaa yoo ilaalte maastarsii kan barataniif namni kun waan kana maastarii godheera hojii ittiin hojjechuu hin danda'a jedhameeti. Kanaafuu warra hojii industirii keessa barbaadanidha kan maastarsiin ta'an. Yuunivarsiitoleen gurguddaan Ameerikaas kana yaada keessa galchuudhaanitu fiiziksiidhaan maastarsii erga hojiin hin jiraanne maaf maastarsii irratti dhaamnaa jedhan. Bakka erga fiiziksii baratee profeesara fiiziksii ta'uu qaba. Kanaafuu amma PhD ta'uu qabadanii piroograamii isa yeroo baay'ee fakkeenyaaf biyya keenya waggaa 4 gara Yurooppii waggaa 3 fa'aa ta'e kan maastarsii hojii walitti dabalanii maastarsii koorsii warra introductory ta'an koorii ta'an waggaa jalqabaatti finna waggaa lammaffaadhaan kaanii normaalii kaarikulamii PhD tuuf. Kanaafuu PhD ma kan isaan itti admitiin godhan PhD dha piroograamichis kan jedhamu PhD dha garuu gaafa keessa ilaaltu maastarsii hojii walitti qaba. Isin amma riisarchii qorannoo fa'aa hojjechuu akkasumas immoo tiyoorii qopheessuudha jechuudha. Kan keessanii mee warra addunyaa fiiziksii kanaa keessatti jechuudha filosooferoota baay'eetu jira tiyoorii baay'ee jira namatti baay'ee dinqisiifattu rool moodel godhattu eenyudha? Fiiziksii kan hin jaalladhu beekama baay'ee bal'aa sababii ta'eef yeroo maa yeroo tirri faayinii gochaa dhufe fakkeenyaaf intarviiyuu koo kanaan duraa gaafa laatu xiqqoo si jechuun fayyadamuuf adoo goree faan jiran waggaatti babbaraan deema akkuma kana namoota sana hojjetan babbaraan deeman wanti kun fedhii waaqayyoon keessa kaayedha yaada ammoo babbaruun jaallachaan deemaa jira. Namootas kan hin jaalladhaa dhiistimuu hin danda'u. Ammoo barachaa deemu waan isaan hojjetan gaafa ilaalu natti tolaa deemu garuu hundaa ol kan hin jaalladhu riikardi feeyinmaanidha. Quantum electrodynamics, quantum field theory hundeessite irratti baay'ee shoora olaanaa kan taphatedha. Isaa ol garuu isa kan hin jaalladhuuf inni saayintistii duwwaa osoo hin ta'in kominikeetarii ture. Akkaataan itti barsiisu baay'ee madinqii ture. Namootuma fiiziksii jecha hin beekne, waa'ee saayinsii hin beeknee fi konseptii ulfaataa tokko kan itti ibsu baay'ee nama dinqisiisa. Baay'ee tureera garuu viidiyoon isaa muraasni faan jijjiiru leekcharoonni isaa inni kilaasitti barsiisu kitaabaatti qophaa'anii fa'aa babba'anii jiru.
Anis barachuu duwwaa tun ta'in ofii kooti qorannoo geggeessuu duwwaa tun ta'in sirriitti namoota barsiisuu sababii namuuf inni rool moodelii gaarii naaf ta'e jedhee yaada Riikaard Feenimaan jechuudha. Egaa namooti baay'een immoo gara fuulduraatti siin rool moodelii akka isaan godhatan egaa asumaan agarsiiftuu baay'ee jira. Mee gara jalqabaattan si deebisa. Maatii keessa yeroo ture baay'ee manaa hin baanu waan akkas akkasiin kaastee turte. Raajiin gurra isaarra godaannisa jira. Yeroo ijoollummaa yaadatta? Eeyyee sirriitti malee. Intini ture. Kutaa tokkoof lama mana barumsaa dhuunfaa banamee ture Gidaamitti. Achitti barannee isa booda deebi'ee cufamee kutaa sadaffaatti mana barumsaa mootummaatti barannee isa booda amala baduun jalqabee biyyi kana taphanna baay'ee kilaasii baay'ee nafaa baay'ee hafeeman biyyi taphadha. Isa booda barsiistuun koo ergitee abbee koo itti himsiistee abbeen koo baay'ee aaranii baay'ee mana reebanii asiin gurra koo utuu beekin nakutanii shiboodhaan baay'ee na reebanii yeroo sana egaa baay'ee magadhee ture armeen koo iyyuu baay'ee gaddite anaaf garuu gaariidha jedhee yaada ergisitti kan inni tokkoffaa ba'uu jalqabe. Namatti tola amma gaatii chaalenjii baay'ee keessa dabartee sadarkaa kanarra geesse dhibeen sukkaaraa jira barumsaan immoo qabxii fannisuudhaaf yookaas kaayyoo kee bira ga'uudhaaf immoo yaaluun jira sun chaalenjiin sun maal fakkaata? Dhibeen sukkaaraa waaqayyo fagaleetu amma maatti garan kutaa kudhan yeroon baradhu baay'ee natti ulfaachaa ture malee ergasiin harkiseen beeku anis nan dubbisan ture kan sitti doktariin ta'uu barbaadan ture waa'ee dhibee sukkaaraa kan sadarkaa makootti nan dubbisan ture. Waaqayyo na gargaaree nan eeggadha ispoortii nan hojjedha nyaata koo yeroodhaan ni fudhadha marfee koo yeroodhaan ni fudhadha. Kanarraa kan hafe garuu isaa ol gadheen dhiphina ture qabxii mafaadhaan wal qabatee jechuudha. Karaa sanaa wal qabsiisee kan jedhu kaayyoo qabaachuun gaariidhaan yeroo hundaa karoorfatanii waan guddaadhaaf karoorfatanii garuu yeroo hundaa waa'ee kaayyoo sanaa yaadan yookiin immoo goolii qabaatan fakkeenyaaf amma qabxii eenyuyyuu A+ fiduun barbaada qabxii gaarii fiduun nama barbaadan garuu yeroo hundaa waa'ee qabxii sanaa yaaddatanaan dhiphinatti jijjiirama maaliif waan perfektii ilaaltaa achi asii immoo gufuu baay'ee jiran gaafa wal fakkaachuu didu simiidha baay'ee anis dhibee sukkaara kootiitiifis yeroon qayyabadhu saayitii kokkaan maanijii godhuuf kan nagaraa dhiphina na hir'isuudhaan yeroo hundaa waa garaa guutuun hojjedha garuu riizaaltii isaa yaadu. Al ta'u karoorfadheera tiyoorikaal fiiziksii namni ta'uu qabu akkamittiin hojjetaan jedhe koorsii barachuu qabu liistiin godhadhee waggaa kanatti kana hojjechuun qaba kana hojjechuun qaban jedhee isa booddee garuu riizaaltii isaa achi nan ga'amuun godhee of hin dhiphisu. Amma maal hojjechaa jira saatii kanatti maal hojjechaa jira jedha inni kun dhiphina hin qabu maaliif waan hojjechuu qabdu hojjechaa jirta sababii ta'eef jechuudha riizaaltii isaa irratti gaafa fookasii gootu garuu si dhiphisa. Kanattiin waaqayyo fagaleetu dhiphina sanarraa fagaatee firii ta'ee dhukkubni sukkaaraas ta'uu nan miidhin expectationiin namaas ta'uu nan miidhin expectatationiin koos ta'uu nan miidhin amma ga'uu dandeenya. Akkasitti mooteema gara kaayyoo keetti imalaa jirta jechuudha. Egaa kan biraan yeroo baay'ee waan ati kaastu keessaa waa'ee qarooma kush. Waa'ee qarooma kush irratti maal argite? Qarooma kushii ofii kooti amma maatti maatiriaalii sirriitti argadhee kan hin dubbise hin jiru garuu nan dhadhagaa sirriitti keessuma kan baay'ee na dhibu waa'ee gadaa filoosofiitii fi kan dhahaa kan kalaandarii jechuudha dur fagoo kan isaan hojjetanidha isarratti immoo deebi'ee qaroomni kush qaroomota addunyaa kana baay'ee isaanii akka dursu beekna achirraa keenyadha sirriitti hin barre garuu ergan kush ta'ee anis qarooma kushii keessaa bakka qabaachuu nan danda'a jedhee yaada dargaggoo oromootiifis kanaan duras kan hin haasaa ture ammas kan hin jechaa jiru. Seenaa keenya argatee amma sirra deebi'uu dandeenya. Nuyis kuush sababii taanee fi kanaafiyyuu amma gara fuulduraatti ani tiyoorikaal fiiziksii fa'aa gaafan baradhu. Tiyoorikaal fiiziksiin kan namatti tolu fiiziksii ta'eetu verjii filosoofii irra daangaa filosoofii irra jiran. Fakkeenyaaf Einstein kwaantamiin jaallatu jedhanii kooteeshinii isaa fa'aa kan nama kokkofalchiisan fa'aan jiru. Inni filosoofiin isaa determinizimii sababii ta'eef wanti probabilitii ta'e hin jiru fa'aadhaan. Kanaafuu karaan isaa kan jeneraal relativitii irra ta'e akkuma kana immoo Niels Bohr fa'aa warradhaman immoo filosoofii mataa isaanii irra kwaantamii foormuleetii godhanii. Akkas jechuun anis tarii yoo waaqayyo jedhee hubannoon koon saayinsii irratti qabu baay'ee guddachaa deeme filosoofii mataa kootii filosoofiin itti amanu gara foormulaa fiiziksii jijjiiruu nan danda'a laata jedhee yaadan. Achi keessaa fakkeenyaaf gadaa filosoofii fa'aan riyaalitii irratti warra kaan caaluu danda'u gaafa ilaalu jechuudha. Yeroo sana tarii kallattii na agarsiisuu iyyuu danda'a ta'a. Kanaafidha kan hin qarooma kushiin jaalladhu. Baay'ee. Inni kan biraan amaloota kee keessaa ijoolleen hiriyoota kee kan isaan baay'ee dinqisiifatanii raajiin soban jaallatu. Hin beeku noo akkasii ofiin jechuun natti ulfaata. Garuu al tokko tokko. Iddoo baay'eetti mudannoon tokko namooti gaafa si sobuu barbaadanii waan si mudate fa'aa akka ture faamne. Isaan namoonni baay'een na sobuun barbaadu garuu
Waan raayidii fe'ii wal qabatee waan iddoo bittaa. Inni maan dheengeddu madiyoodha. Karaan beeknu nuyi namichi immoo beeka ture. Beekaasoo bee kiiloomeetira dheeraa nu deemsee birriitti dabalachuu barbaada. Garuu aappii sana immoo sirriitti fayyadamuu hin danda'u. Kan nuyi kaffaluu qabnu birrii 300 ol ture buraayyuudhaa kaanee amma Itaaliyaan imbaasiitti deemnee namichi immoo kan kanaan nama biraa deemsee ture wayii nutti agarsiise birrii 90 duwwaadhaan. Namichi akka yaada isaatiitti isiniin gowwoomsaa jira jedhee yaade. Garuu akkasumatti na gaddisiisee namichi kun kan keenya miti islaayidii godhin jedhanii isa sana gaafitu san keenya dudduuba jira birrii 330 ture. Nu gowwoomsuutu yaaduu 130 kasaree oole. Haa ta'u sagantaa keenya gara gola buuttan fidaa ijoollee odaatti baratan wajjin amma quba wal qabdu uummata kanaa fi mul'atti isin gara fuulduraatti qabdan maalidha? Isin amma ijoollee goleewwan Oromiyaa adda addaa keessaatii baatanii achitti baratanidha. Akkuma uummatichi isin abdachiises isin abdates qabxii gurguddaa galmeessaadha kan isin jirtanii fuulduratti maal mari'achaa jirtu? Akkamitti ol argaa jirtu? Odaa alumnaayin jira. Barattoota odaatti barataniif karaa isaaniitiin walitti dhufan neetwoorkiinsaa ammaatti sirriitti jabaatee hundeen godhanne malee. Kanarraa kan dhufe garuu karaa sanaan waggaa tokko wal argine turre waggaa darbe wal argine garuu. Sanaan ala kan ijoolleen sirriitti wal arginu ijoollee wajjin baradhe duwwaadha. Kan kilaasii koo turanii jechuudha. Isaanii wajjin quba wal qabaa caalaan yeroo kutaa 12 barannu tokkoffaa fide sun yuunivarsiitii Kaayist Kooriyaadha. Yuunivarsiitii gaarii ta'etti baay'ee qabxii gaariidhaan innis achitti saqaa isaaniiti. Kan biraan beek mucaan jedhamu sooftiweer injiniringiidhaan Addis Ababaa yuunivarsiitii galee ture. Innis haala gaariirra jira. Googiliitti onlaayinii intarneetii ture amma Switzerlanditti intarneeshiippii isaa beera. Gara fuulduraattis waan gaarii akka inni hojjetu abdiin qaba. Kan biraas hiriyaan koo na bira kan jiru Niisambar kompiitar saayinsii and injiniringiidhaan gara fuulduraatti waan gaariin irraa eegama jedhee yaada. Walitti dhufnee garuu ammayyuu ganaadha kan nuyi haasofnu. Gara fuulduraatti utuu maal ta'ee barbaaddu addunyaan barnootaa biyya kana keessatti waan isin gara fuulduraatti utuu kun fooyya'ee misooma biyya kanaa ta'uu danda'a, gama fayyaan ta'uu danda'a, gama teekinooloojiin ta'uu danda'a. Wanti isin utuu akkas ta'etti akka dhuunfaa keettis akka waloottis waan ati yaadduun jiraata yeroo mateessu. Akkuma waliigalaatti haalli barumsa biyya kana keessaa baay'ee badeera jedhee yaada. Amma sadarkaa tokkoffaa fixanii sadarkaa lammaffaatti gaafa darbanii lammaffaa fixanii yuunivarsiitii gaafa galanii yuunivarsiitii koorsi tokko fixanii koorsi tokko gaafa fixanii irrachaa deemuun baay'ee kaayyoomti barumsaayyuu amma nama hundumaa harkaa badeera jedhee yaada. Barumsa maaliif akka barannu sirriitti addan babaane ammayyuu ijoollee wajjin baradhu yuunivarsiitii keenya fa'aa jiranis haala rakkina biyya keenyaatiin wal qabatee hundumtuu kan inni barbaadu iddooma tokko ga'ee miindaa gaarii argatee maatii isaa hawaasa isa barsiisee tajaajiluudha. Inni kun immoo baay'ee haayilii fookasdii kan irratti duwwaa gaafa ta'an kaayyoo barumsaas jalqabaa akka irraanfatan gochaa jira. Garuu kan yaadu barumsa irratti hojjechuudha. Dhiyeenya barsiisota gaggaarii na barsiisan keessaa tokko kan barsiisaa gaarii ta'uuf baay'ee inspaayer na godha. Educationii barate dur waan akkasii jiran ammas jiranitti fakkaata yuunivarsiitii keenya hin jiru malee. Gaafa baratan maatii barate maatii duwwaatu hin ta'in maatii akkamittiin akka barsiisanii wajjin baratu. Inni kun sirrii irratti utuu mootummaa sirriitti irratti hojjetee fa'aa gaariidha. Dhaabbileen yuunivarsiitonni faanis utuu kan irratti sirriitti hojjetanii jechuudha. Anis karaa kootiin kaarikulamiin akkamitti yoo divilooppii ta'e ijoolleedhaaf gaariidha. Poolisiin barumsaa akkamitti yoo bahee gaariidha. Isa jedhu kan amma dhiyeenya yaaduun jalqabaa jira. Isa kanarratti gara fuulduraatti sirriitti dubbisee ittiin deebi'ee biyya kana keessatti osoo hojjedhee natti tola. Isaan ala immoo yuunivarsiitiin addaa fi saayinsii teekinooloojii waldaa misooma Oromiyaatiin banamuudhaaf karoora qabamee jiran. Achi keessatti yoo waaqayyo jedhee yeroo isaan bananitti professionally fit yoon ta'an kaarikulamii fiiziksii isaa dipaartimentiidhaaf dizaayinii gochuurraa hanga profeesarii ta'anii achitti barsiisutti hojjechuuf nan hawwa. Isaasti garuu baay'ee piraaktikaalii kan ta'e hawaasni Ethiopian Physics Society in North American akkuma anaaf carraa kenna nama 10 filanii irratti hojjechaa turan san anis amma immoo dabaree koo waggaa 2 booddee isaanii wajjin nan jalqaba. Summer schoolii san online isa ta'u as dhufanii isaan yoo haala mijeessan isaanii wajjin ijoollee barsiisuuf karoora qaba. Isaan alas immoo mentorship programii sana ijoollee fiiziksii baratanii apply godhaniif karuma society fiiziksii sanaatiin gargaaruuf karoora qaba. Tayya milkaa isiin jechuu barbaadna gaa. Dhumarratti wanta jechuu barbaaddu yoo jiraate waan ani singaafatiin hafe yookaan barattoota gadaa ola deemaa jiran sadarkaa high school irra jiran akkasumas sadarkaa yuunivarsiitii irra jiranii maatiidhaafis ergaa natti qabdu yoo jiraate carraasii kenne as maatiin golabna. Maatiidhaaf ergaan qabu damni hin minyaamne yoo
meeffattee ilaal dhabnamte malee immoo mi'aayina isaan bartu. Fakkeenyaaf dammayyoo achi kaan mi'aa kun jechuun dandeessu yookaan dura dhabnamtee hin ilaalle. Dhabnamuudhaafis immoo arrabi kee kan dhabnamuu danda'u ta'uu qaban. Kanaafuu maarraa aannan fakkeenyaaf bu'aa barumsaa barii kan sirriitti kaayyooma qabaadhee yaadu jalqabe high school erga fitetti almost gara kutaa 11 fa'aatti. Amma yeroo sitti gara gadiitti sababii maatiin reebanii mana barumsaatti erganii fedhakanii qayyabadhus kan hin baradhus. Sana booda immoo sababii mana tamaarii cufaa irratti harka rukutamuuf duwwaa ture. Ergasiitti garuu kan sirriitti baree maalin barbaada maalin hojjechuu barbaada isa jedhu kan yaadu jalqabe jechuudha. Kanaafuu maatiin ijoolleen umuriin isaanii amma ga'ee ofii isaaniitiin qalbii isaanii deeffatanii kaayyoo fi qiyyeeffachuu baranitti maatiin irratti hojjechuu qaba sirriitti. Akkuma dammaa kana jechuudha barumsa kan gaarii ta'e maatiin ta'a agarsiisuu qabuun sirriitti. Barattootaaf immoo kan hin jedhu barumsa akkuma sila kaasaa ture barumsa sababii fakkeenyaaf ikoonomistii taateef yookiin fiizistii taateef miindaatti nyaattu duwwaa otoo hin ta'in ikoonomistiin maal hojjeta fiizistiin maal hojjeta seedhu sana yaadanii deemu. Kanaaf immoo kutaa 11 fagaan amma dargaggoon keenya hundumtuu feesbuukiin nama fayyadama jedhee yaadan. Amma qooda feesbuukii fayyadaman kan akaadamii koomitiin itti baay'atu. Ati fayyadamtu natti fakkaata ofii keetii. Na fayyadama sirriitti. Na fayyadama. Social media na fayyadama. Akkamitti fayyadamta? Social media na fayyadama garuu followeroota koo murteeffadhaan. Fakkeenyaaf hundaa ol kan fayyadamu Twitteriidhaan. Twitterii taasise Wikipeediyaa fa'aadha Wikipeediyaa yoo. Twitter irratti akkamidha namoonni biyya alaatii PhD fa'aa baratan yuunivarsiitii gaggaariidhaa barsiisonni fa'aan hin fayyadamu sirriitti aktiivili jechuudha. Mudannoo isaanii guyyaa guyyaa waan tulfaatee waan salphatee toopikoota fa'aa akkuma poostii tokko tokko keessatti akkuma qoosaa fa'aatti hin babarreessu. Inni akkasii jiramni sammuun kee akka waan sanatti addaatti gochaa deemu gaariidha. Akka fiiziksiitti baay'ina fayyadeera. Maaliif baay'inaan fiiziksii ijoolleen jaallatanii galanii barsoonni barsiisan illee jaallatan barsiisanii. Kanaafuu akka fiiziksii jaallatu akka fiiziksii itti guddattuuf environmentiin isaa conducive mitiin. Kanaafiyyuu dirqama an communitiin keessatti membarii ta'u keessatti akka gootitti yaadu gruupii isaanii ta'ee of yaadu dirqama Twitterii fa'aa irra barbaaduun qaban ture. Ammas ijoolleen kan hin jedhu waan akka feesbuukii fa'aa irratti wantoota biraa wantoota miiruma keenya duwwaa akka kaasanii dhiisan irraa gara wantoota barbaadaniiti. Fakkeenyaaf Googilii hundumtu fayyadamuu danda'an. Fiizistiin maal hojjetaa, ikoonomistiin maal hojjetaa, keemistiin maal hojjetaa, doktariin maal hojjetaa seedhuu ilaalanii ani immoo maal hojjechuu danda'a fedha ofiitii dandeettii ofiitii fi wanta lafa jiru wal bira qabsiisaa yoo dursanii paashinii isaanii baran waan barbaadan baran isarratti hojjetan baay'ee gaarii ta'a. Isa booddee taayim manajimentii fa'aa kaayyoo qabaachuu waan akkasii ofiima isaaniitiin yoo naturally follow godhan paashinii ofii barraan kaayyoo hin qabaatu sun jaallatin waan jaallatu sana argachuu mataa kaayyoon kee. Kanaafuu ijoolleedhaan kan jedhu at least kutaa 11 gaafa ga'an waan barachuu barbaadan waan ta'uu barbaadan utuu dafanii murteessanii. ራጂ አሸናፊ ማማዴ የ2014 የአዳማ ሳይንስና ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ የዩኒቨርሲቲ ፕሬዝዳንት ልዩ ዋንጫ ተሸላሚ ነው። በዕለቱ የክብር እንግዳ ዋንጫ ይበረከትለታል። Tole Garaaji asitti argamtee muuxannoo kee waan beektu akkatti milkoofte fuuldurattis mul'ata qabdu daawwattoota keenyaaf waan qooddeetiif baay'ee si galateeffanna. Fuuldurattis gaa waan guddaatu sirraa eegama. Abdii guddaatu fuula kee dura jirasi. Jabaadhu siin jechuu barbaanna. Waan hafettis milkoofte uummata kanaafis waan guddaa akkati hojjettu abdiin keenya guddaadha. Galatoomi siin jechuun barbaada daawwattoota keenya bakka bu'e. Galatoomaas. Tole daawwattoota keenya turtii keenya barataa Raajii Ashannaa fi barataa Qaxalee fi jabaa bara kana wajjin turtii taasifne asuma irratti kan goolabnu ta'a. Qophii keenyaaf turtii keenya irraa waa guddaa akka hubattan akka barattan abdiin koo guddaadha. Waliin turuu keessaniif galanni keenya guddaadha. Egaa waan hafe yoo jiraate isa qaamaanis yoo argitan gaafachuu dandeessu jechuudha. Muuxannoo isaa qooddachuu akka dandeessan asumaatiin isiniif dhaamuun barbaada. Sababii gabaabina yeroo keenyaatii fi gaaffiiwwan baay'ee hafan kana caalaa deemuu hin dandeenyu. Sagantaa kana nu waliin turtanii daawwachuu keessaniif ammas irra deebinee isin galateeffannaa. Sagantaa kana qopheessee isin biraan ga'uudhaan kan isin waliin ture an Daani'el Tasfaayitii gama ogummaa teeknikaatiin ammoo Oliyaad Badhaasaa fi akkasumas Seenaa Lammiitu na faana ture. Galatoma.